Jinni hoggaa itti. Qaree quraana qaree sheexana kun. Waan quraana sirraan beeka. Qaree yoo beekte. Hin qara'u. Yoo beekte qaree. Namaaf hin qaraa. Hin qara'u. Eenyuuf qaraati? Qaree quraana. Hin qara'u. Quraana yoo qara'uu baatte ammas si hundi isa ammas si maali dhaa'uu yoo quraana qara'uu baatte. Sheexaanni suma gaddisa gaddisa. Walaa lubbuu sana sirraa baasa. Reefni harkaa baateemi. Reefni harkaa baateemi. Dhage miilli si hidha jira beer. Anammaan tana siif hin galaana beer. Akka reefu san jedhe. Waa. Auzu billahi min shaytaani rajiim. Waa. Ana kumaandoo gaafa xaaliyaan. Eenyu? Eenyu duraa seen? Kottu. Darbiin kan. Kun walaa daaba Humna hunda. dhiisa kan humna dhiisa. Daaba hundarraa buufadheemi. Olu haa taatu alaanna qolla fee deemee amma qe'een kun meeqa? Us. Dhage. Us. Maamad an ganaa sin tuqu dhage nan tuqu nan. Us. Ganaa si sini dhungee sini dhungee. Siin ajjeesa. Sini dhungee nan ajjeesi. Isiiti. Nan ajjeesi nan bara nan tuqun. Hiika Nan tuqun. Sira. Hini maal maaliif sira ya? Us. Sira kee qola dhiisa laatimu. Intala biraa. Si sini dhuu sini dhuu. Nin deema narraa hiika. Ee jedhayda. Nin deema. Ee jedhayda. Kaadhamaatti ija biraan dhaqa. Kan baate asittiin si bira fida. Asittiin si fida dhagee maama keenya. Dhage. Bakka jirtu beektaa nama Nin beeka nin fida. Nadda Bakka jirtu walteeti. beektaa. Nadda walteeti Muhammad bira dhagee si aan jechuu jirti. Gurbaa sanuun fadhu Muhammadiin fadhaa aan jechuu jirti dhagee. Dhuguma. Gurbaa hun fadhu Muhammadiin fadhaa jechuu jirti. Eh? Dhadhii isaa duba siifin hima waan isiiti guutuutti siifin hima dhadhii. Akkanum maal himne ree? Duba maal irra tumtaati? Akkam jette haa? Dhagee Muhammad malee amma amma lubbuu tanarraa hin fadhaa jettala. Wallahi. Muhammad gurbaa kan hunda dhiisee hin jiru. Muhammadiin fadhaa kana gurbaa dhiisee hin Ati jiru. amsaa ifa fayyaa wayyaa akkana taana. Kana dhadhii isaa duba hin tuqin yaa Afaan bira gasi kenna. Gadi siqu asmaan si hojii haa dhagee. Haayee. Eh. Wooma si bicha naasa egaa. Waan bira sitti hin tuqu waan bira sitti hin tuqu. Ayyee, Intalli lubbuurraan fadhaa Muhammadii onnee tiyya keessa jira jettee natti haasoo jirti. Awwa taa'e. Telefoon itti dhahee ati gurbaa maaliif kan maraachite hin jenneeni? Ni maraa jettee. Wallahi. Eh? Naayyee yoo qonni maraate taate. Na dubbatteeffa? Eeqa. Eh. Dubbatteera. Dhuguma ammoo. Naayyee yoo inni kana maraate taate naaf fayyifataa. Wayinumaan gammate. Wayinumaan gammate. Awa turaan. Laal akkamis akkam bira dheenee jetti biraan si geesse ammas. Eh. Mataa kanas firsirraa cireetiin huccuu tanas guutuu firraa yaaftee galtee. Mataa. Eh? Mataan irra ciruun hayyamu. Akkanuma iyyaanaa hiik nu kaasi. Osoo amma qayin hin dhufne nu haasi imma. Akkanatti Amma qayin natti hin dhiisu deemu. Akkanatti iyyaan. Eh. Mataa kana Baasi. cirreeti mataan maal irra feesanii deemee jiboor. Mataa kana firaa cirreeti huccuu irraa siraa Amma nu haasi. Amma nu haasi. Amma. Hin taatu amma. Ani ammaan fedha. Amma hin jirtu. Eessa Amma jaarsi biree irraa miti. Jaarsi hin dubbatu boo. Eegala dubbatte hin baantu. Ni dubbata. Isin nan dubbanne. Si dubbatte. Hai. Inni dubbachaa jirtu jaarsiinis wayi si quba qabaa jaarsi. Dhiisi jennaan ka'a. Akkamitti isheen nan dubba jaartii namaati. Jaartii namaati. Ta biraa yoo si ilaalee waati. Boo amma dubbii balleessite hoo. Kai. Kai narraasi. Kai. Dhagee. Kai. Ta isiirra bareedduutu jira miti. Isin fedha isi. Isin fedha. Eenyu maqaan isii? Maqaa isiitu hin beektu dhagee yaalatta malee kan nama yaalatta. Maqaan isii Ayyaantuu Hassan Eh. Yuuyyaa jedhanii. Eh. Narraa akka biraan dhaqqa. Akkam bira ulaa kana qollobbii dhaadha. Nin cabsa ulaa. Ulaa kam gootee cabsuu dandeessa? Dhiiticha tokko nin keessa buusee yaana. Ulaan bara ala keessatti ol banamte bara alatti hin banamtu bara. Nin cabsa. Ol Sirra harka ala isheetiin banamte cabsa. hin dandeessu. Harka isheetiin cabsa. Hadiida ulaan hadiida dhagee. Sitti hima dhagee ulaan hadiida. Ati akka idaa sanirraa ilaala amma akka idaa sana hin jirtu maal ati sanumaa si jiran argee hin jiran. Tam. Shayitaanii. Awwal ilaa shayitaana fi jinni hoggaa itti. Qaree quraana qaree shayitaanii kun Waan quraana sirraan beeka. Qaree yoo beekte. Hin qara'u. Yoo beekte qaree. Namaaf hin qaraa. Hin qara'u. Eenyuuf qaraati? Qaree quraana. Hin qara'u. Quraana yoo qara'uu baatte ammas si hundi isa ammas si maali dhaa'uu yoo quraana qara'uu baatte. Shayitaanii suma gaddisa gaddisa. Wallahi lubbuu sana sirraa baasa. Reefni harkaa baateemi. Reefni harkaa baateemi. Dhage miilli si hidha jira beer. Anammaan tana siif hin galaana beer. Akka reefu san jedhe. Waa. Waa. Auzu billahi min shayitaani rajiim. Waa. Ana kumaandoo gaafa xaaliyaan. Eenyu? Eenyu duraa seen? Kottu. Darbiin kan. Kun walaa daaba Humna hunda. dhiisa kan humna dhiisa kan. Daaba hundarraa buufadheemi. Eh? As keessan kaadha. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa makkai deebii yoo rakkabeeti. Ah. Ulaa taatu alaanna cufee mee gartee miti. Laal. Wooma gaariimaan tiyya harka irratti hidhattes. Irraa baafattee dhuftee bara. Eenyu isirra moo? Isirraa baaftee dhufte. An duraan hin qabatan isirra hin baafanne. Kanuma siisan fakkaata. Sani hatti. Isirra hin baafanne an duraan hin qaba dhagee. Yaa Rabbi, amma keenya fidi. Amma qayin kun taatu laala na cufee mee ertee miti maraataa hojii maraataa. Si afaan keessaa Eenyu maraata? Maraataan si. Maraataan kun Qaalimaa namaarraa waan bareedduu tanarraa hiikkate. Ah. Laal hayni abbaa galeemi. Isii bicha. Hayyadu hayyadu hayyadu. Isii bichaan naa. Taqaadima deemti hayyadu adaba dura taa'e. Isii bichaan naa. Adaban gaa. Isii bichaan naa dhufuun. Adaban taa'e adaban dura taa'e mana namaa. Laa shorofkaasii qabdi yoo. Eh, shorofkaasii Shorofkaasii qabdi. Isii irraa hin baase siifin fide jedhee irraa baase bar. Siifin fide jedhee irraa baase bar. Siifin fidda. Efa. Isii dhanaa fidda. Efa isii si fide hadiyyaa isii kan itti kan itti si fide. Maali gaa hadiyyaan? Tunka. Hadiyyaa jechuun maali? Ani hin beeku. Hin beeku. Ifumaa jettee moo? Ati maal beektu? Eh? Harkaa isii godhate jedhee si fide. Yaa akkanan jettuure. Duuba isiin maal fiddi? Jaartii namaa si fide ati. Jaartii namaa kam jedhee si fide? Isiin hunda dubbatteemi. Ati machi dhorkuu barbaadde. Ati machi dhorkuu barbaadde. Isiin si Ati bakka isii jirtu dubbattee. siin garsiisa. Maammatni hin Siin fedhaa. geessa. Ati mataa kana biraa jettu huccuu tana biraa baase. Gubbaa kana beekaa. Baasa iyyuu huccuu tana biraa baase. Gubbaa kana beekaatiin heerume isiin hin jenne. Ati qamisa kana as biraa baasiti. Gartee namni intalti kan lubbusu jaalatu. Qamisa kana huccuu tana as biraan jijjiiruu mataa as biraan jiruu jettee miti biraa baasi huccuu tana hunda. Huccuu moo? Huccuu maallaqa niin qabaami hoggaa yoo fi isiin na feetee naa dhufte. Taruuzaatiin kaadha. Taaruzaa ni qabdaa jimee jima. Hin qabu. Huccuu tana asi kenne tana haattame abdura. Tam Huccuu sittiin kan huccuu. hin fedhu. Firraa baasi tana firraa Tana baasi. hogguma isiin dhufteen firraa baasa. Firraa baasi huccuun man tana. Hoggaa isiin dhufteen firraa baasa. Osoo isin hin dhufne maal firraa baasa qaba. Isii bira yaa'u yaadaame namni nu jeewa. Namni nama ajaa'iba. Ati kun ardiidha. Qamisa kana ofirraa huccuu tana ofirraa baaftee Hin baasu. baasi Hin baasu, qullaan ta'a. Qullaan ta'a. Tabiraan si kenna huccuu. Hin fedhu. Hin fedhu. Hin fedhu. Huccuu qamisa ayyaanaan baasee si kenna kun yoo tabira. Kana hunda beektaa qamisa kanarra yeroo kan hunda si kenna yoo beektaa. Hin fedhu. Kabiraatiin ni hirtu huccuun kun ijaa si kennee miti. Hin fedhu. Tanaan fedha. Kam? Haada kanaanii lubbuu sirraa baasa. Haadni jabeeffatin. Haadni amma qayin dhufee siinii duutaa. Natti taphatta. Siinii duutaa amma qayin gana qillisiisa siin guutuutaa. Haadni kun kuuluma isiin as jalaan hidhattu tokko na fakkaata. Kanuma isiin. Meeshaa si hundarraa guurteeti ati asiinatti hanjamta. Ani intalan fadhu horsii fadha intala. Ni feeta, ni feeta, ni feeta beekaa usta. Huno sibiila si hunda fuutee deemtaa nimi qarshii si laal shorofkaasiitiin hin beekaa bar. Eessa beektu yeroo gaasiitiin? Hai. Ani si Hin beekaa. isii holqaan hin tuyne. Us tuqu baattu eessaa fuute tan? Eessaa fuute? Isiirraa fuute. Forodhoo hiyyee jabeeffadhu. Isiirraa fuute. Akkuma isi Jabeeffadhu. fidi isii. Laal amma kayumaa naa dhufu. Isii fidi. Shaytaan wallaahi yoon hidhee hanga kana sirraan kafalee hanga daraja fayitaa kana darayyoon sirraan kafaleen na harkita osoo. Najjeeftaan ganaa. Shaytaana si hojii bana. Najjeeftaan ganaa. Laa dhiiganarraa baastee laal. Shaytaana Laal. gara si guutee gara si godhaa bara. Ana komaandoo gaafa xaaliyyaan. Eh? Ana akkana Xaaliyaan beektaa? Xaaliyaan nama gaafa xaaliyaan jiru eenyu beekaa? Xaaliyaan duraan beekaa. Eenyu fadhaa jiru intalti miyyoo miyyoo xiqqoodha. Eenyu si fadhatti nama gaafa xaaliyaan Miyyoo miyyoo xiqqoo. Eefa. Anis ganaan guddadhaami. Ati gana guddatta? Ganaan guddadhaami. Miyyoon sirra xiqqoodha waatu. Xiqqoo. Anuu xiqqaa. Kanumaa hojii jidde. Anuu xiqqa. Huccuu tana taatu biraan jijjiirtu. Anuu xiqqa qaamaan naa ri'e malee. Qaamni nama arrabsaami. Warra keenyaa xiqqaadhaa naan jaan. Si immoo. Eh. Ilmoon haadha fi abbaa bira xiqquma kaase si nama hundaatu akkasi. Anis akkasuma haadha fi abbaa kiyya bira ijoolluma. Ammoo. Ummati yaa'u mucaa kiyya naan jetti bara. Mucaa kiyyaa naan jetti. Abbaan kiyyaa Si feeti? Mucaa kiyya naan jaa. Yoo si harka dhoo si kana maraatee kana jiru kana amma. Yoomiin guddadhe dullacha kanaan jettutti. Yoomiin Yoo si maraatee kana si harka dhoo amma jaa. Yoomiin maradhee? Yoomiin maradhee? Dhalaayyeen Maraataan maraatee si. uummanni si jibbaa. Maraataan si. Abbaan gajamaa. Maayyoo maraachuu baatte biraa baasa huccuu tana. Ay, Biraa baasa maraataan si huccuu tana. huccuu ofirraa yaasi. Huccuu tana biraa yaasa katiba. Qullaan ta'a. Qullaan ta'a. Sittiin kan huccuu biraa. Hin fedhu huccuu ta'e. Hin fedhu huccuu ta'e. Deemii isiidhaa fi huccuu haree waliin fidi. Akkasini beektaa? Ee. Jaartii nama jala baasan sii bitaa siba. Ta biraatiin sii bita talaa ta minaana ta sanarra bareeddu. Hin fedhu ta biraa taa akkamisiin. Bareedduu gurraattidha malee. Gurraatti. Magaala takka ati feetuti. Qalama kiyya hin fedhu kaa. Qalama na fakkaatu hin fedhu. Qalama magaalaa bare. Kumbuleettaadha. Ati Jaartii wal fakkaatanii naan jaan. Hin fedhu. Hin Tanarra fedhu. bareedduun bitaa. Tanarraa jijjiirtuu hin fedha. An qalamni kiyya gurraachaami. Diimtuu Ta si bita, ilmoon diimtuu. dhalu diimtuun narraa jijjiirtuu hin fedha. Diimtuun sii bitayye. Diimtuu. Diimtuun si bite. Takka Arabaa. Diimtuun si bite Arabaa fakkaatti ammas. Ammas dheertuu dheertuu taniin soolamatti hirkifadhee dhungadhu. Taniin soolamatti hirkifadhee. Jirti ilmi namaa akkasitti yoo shayitaana. Bal'aa keessa inni dhungadhu. taate malee. Akkamittiin jira? Hin jirtu. Ool warraa jabjii jasba. Eetti argite takkaseeti? Maraataa qutura. Eetti argite? Maraataa akka garan kan. Eessatti argite? Tiyya sanuu takkasiiti. Tiyya sanuu. Samma aadaa argite immoo. Ee tiyya sanuu takkasiiti. Amma keetti hin walaa amma keetti. Ama nama hoggattaa nama hoggattaa nin cabsa malee.